Qulqulleetti Arseemaa wareegamtuu gooftaa Kiristoosiif jettee gidiraa argiteetta. Ari'atamuu guddaa obsaan simatteetta. Qabsoora guddaadhaan amanamtee jirta. Ati qulqulleettiin wareegan argamtee mana qulqullummaatti ati kan kennamtee dubroo Maariyaamidhaa fi waareedhaan kennamtee mana kiristaanatti ati kan guddatte mana qulqullummaatti ati kan guddatte bara rakkoo keessaa kan ati dhalattee qorumsa hedduudhaa kan ati simattee gidiraa hedduudhaa kan ati agartee gidiraa akkasii akkamiin dabartee ati addunyaa kana akkamiin mo'atte jaalala akka kanaa akkamiin argatte isa lapheen citee Kiristoos hordofee jaalala akkamiitu gidiraatti oofe jaalala akkamiitu gidiraatti oofe laphee akkamiitii kan kanaaf si kaasee fannoo isaa ilaalee si wareegamsiisee yaada biyya lafaa kan si tuffachiisee kan hin fayyadne ta'uu kan si hubachiisee jaalala akkamiitii akkamiin hubattee maaloo qulqulleetti nuufis yoo ibsite yeroo qoramteetti jabaattee dhaabbattee morma koo tallaadha jettee kan dubbatte morma koo tallaadha jettee kan dubbatte. Kiristoos hin ganuu siniif hin bitamuu Waaqayyo qofaa fi kanan ajajamuu fedha isaa raawwadheen isaaf wareegamaa cimeetan dhaabbadhaa ani amma dhumaa homaayyuun dhaga'uu waan isin jettanii waa'ee biyya lafaa osoo na dhiistanii waa'ee biyya lafaaf qofamaaf yaaddanii isa guyyaa boruu maaliif hin yaaddanii isa guyyaa boruu maaliif hin yaaddanii anoo kan samiitii yaaddoon keessa kootii wanti na yaaddessu gonkumaan jiruutii yoo na gidirsitees ati foon koo irratti homaa gochuu hin dandeessu lubbuu koo irratti fedha foonii kan keef ati na hawwitaa misirroo ishee samii ana gidirsita yoo na gidirsitees anaaf homaa miti isaan foon ajjeesan nuti hin sodaannuti isaan foon ajjeesan nuti hin sodaannuti foon koo yoo mummurtees ana maal lagoota kan nafaana jiru galannaa ga'u gooftaa jettee isaan qaanessaa isaanillee yaasistee sodaa tokko malee jabaattee dubbattee mootilee gurguddoo Diyooqilxaanos faa maal isaan qofaree mootii Dirxaadis faa jabeenya amantaa keen isaan injifattee gonfoo qulqullummaas waaqarraa argatte gonfoo qulqullummaas waaqarraa argatte maaloo mee nutti himtaa akkamiin jabaattee qorumsa ammasii akkamiin dabartee akkamiin jibbitee atta'uu mootitti mootiin si fuudhuudhaaf yeroo barbaadetti qorumsa hedduusii yoo sirraan ga'etti ati garuu jabaattee ciminaan dhaabatte waa'ee amantaa keef jabinaan dubbatte annis sirroo samiitii jettee wareegamte annis sirroo samiitii jettee wareegamte Waaqayyo qabaachuun ati kan injifattee jaalala Waaqayyoo keessi kee hubatee fedha biyya lafaa hundumaa mo'attee Waaqayyoof jaalalaan ati wareegamte qulqulleetti Arseemaa jabeenya kee kana akkamiin argattee nuttis osoo himtee nuyi hubachistee dhaloota irraa kanaa maaloo yoo gorsitee cimina akkasii ati ni badhaafamte cimina akkasii ati ni badhaafamte cite akkasii kanaa hubannoo dhabuudhaan jiruu addunyaa kanaan ittiin booji'amuudhaan biyya lafaa jaalachuun Waaqayyoo dagachuun jaalala dhabuudhaan addunyaa fakkaachuun nuti bannee jirraa maaloo nu jabeessi maaloo qulqulleetti mi'atti nu gorsi arjummaa Waaqayyoon akka nus jabaannu addunyaa badeerraa akka nuyi of eegnu addunyaa badeerraa akka nuyi of eegnu kana garee hordofnaa addunyaaf bitamnaa addunyaan bitamnee nagaa maalii qabnaa akkamiin baanumee nu addunyaa keessaa silaa hojiin isaa nu goyyomsaa waan isaa wallaallee maalii kan akkanaa akkamiin mo'annu mee addunyaa kana
gidiraa biyya lafaa nu dadhabsiiseera. Nutis dadhabbii keenyaan duuka isaa buunerraa. Nus dadhabbii keenyaan duuka isaa buunerraa. Qulqulleetti Arseemaa nuuf kadhu araaraa. Akka hojii keenyaa nuti bannee jirraa. Araarsummaa kan kee nu barbaachiseera. Sanaa dhala nuti badiin guutamneerraa. Hojii keenya badaan Gooftaa gaddisiisneerraa. Akka kanaan hafnaan silaa hoo banneerraa. Ati nuuf kadhadhu Waaqayyo araaraa. Waada siif galameen qulqulleetti adaraa. Waada siif galameen qulqulleetti adaraa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen.